Cubbuu tokkollee utuu hin hojjetin immoo ilma namaatiif hin du'e. Inni dhufe Guyyaa sadaffaatti immoo du'aa hin ka'e. Qoy. Inni gara biyya lafaa dhufe sun ilma moo abbaa? Inni gara biyya lafaa dhufe sun haga biyya lafaa waggaa ergama fidee dhufe sana fixutti ilma. Ilma. Ati dura immoo abbuma dhufee abbuma du'e naan hin jenne? Lakkisiin hin jenne. Naan hin jenne? Abbuma dhufe abbuma du'e hin jenne ani kana jemmer jechuma kana yoo reefum sirraa dhagaa jira. Wallahi sagalee kee kana gadi buusee maxxansa. Natti tola dhugaa baay'ee. Tole, okay. Ati kan dhufee kan dhalate kan dhufes kan dhalates akkasumallee kan du'es waaqayyuma abbaatu dhufee du'e addunyaan gaafa sana komaandi poostiin bulteen jenne ati akkuma yoo abiyyiin du'e wattaaddarri jiru akkuma san waan biraa maleekaa faadhaan bulaa turteen jenne ati. Maaqoostaa maali jireenyaa isaa jirra kaaqoosnu maal? Maal komaandi poostota maleekaatiin hin bulaa turteen jenne ati reefu? Hayi. Isaati jedhi. Ande waaqayyo guyyaa sadiif du'ee fakkeenya abiyyinaa gootee ati akkuma yoo abiyyi hidhame warri isa jalaa poolisoonni biyya lafaa kana mootummaa isaa eegan waaqayyos in du'e malee maleekaanis hin jira akkuma san waaqayyo maleekaa qaban jenne. Eeshina na dhaggeeffadhu san jedhan ransi deebi'a. Yemarsaat ችግር አለብህ rakkoo irrina irraanfachuu qabda ta'uu dandeessa rakkoon qabu rabbi si haa fayyisu sanii fi sun yoo dhukkuballee ta'e sun namatti kolfuun hin taatu yoo irraanfii rakkoo irrina inni guddaan ani anan barbaadu ati na hubachuu keeti gaaffii biraa qabda. Qaba. Yesuus Kiristoos isumatu mataa isaatii waaqayyoodhaan aan jechaa turte waaqayyo waanuma hundumaa godhuu ni danda'amuu hin danda'u. Gaaffii miti kun. Okay, waaqayyo waan hunda godhuu ni danda'amu hin danda'u. Humna isaatiin. Kuni gaaffii miti hin jedheem gaaffii itti fufikaa gaaffii maali? Eenyumtuu si deebisa miti kana amma. Naal sirraa dhaga'uu barbaada. Waaqayyo waan hundaa gochuu hin danda'u jedhu. Waanuma feete jedhi naa deebisi. Waaqayyo humna isaatiin waa godhuu ni danda'amu hin danda'u. Hin danda'u jedhu. Waanuma feete jedhi naa deebisi rakkoon qabu. An sirraa baruu barbaada. Yoo hin danda'u jettees rakkoon qabu. Namni amantaa hin hordofnes waaqni waan hundaa akka danda'u hin beekaa jedheen ka kuni gaaffii miti jedheen gaaffii qabdaa? Tole Yesuus Kiristoos waanuma Yesuus Kiristoos humna isaatiin waa godhuu hin danda'a? Yesuus Kiristoos laftee ati amma irra dhaabattee irra teessee naan falmaa jirtu kuniyyuu isaan uumamteem. Lafti namtolchee miti lafti namtolcheedhaa miti dhiisiiti waan isa dhiisi waan si gaafadhe ani Yesuus Kiristoos humna isaatiin waa godhuu ni danda'amoo hin danda'u. Yesuus Kiristoos sumallee kun suma natti haasa'aa jiru kanallee si uumeera. Yoo dandeesse waan bira waan alaa kana waan jajjabaa kana ofirratti ol fuudhuutti hin rakkatiniiti waan si gaafadhe Yesuus Kiristoos humna isaatiin waa godhuu ni danda'amoo hin danda'u. Yesuus Kiristoos waan hundumaa gochuu ni danda'a. Tole Yesuus immoo ofumaa isaatiin. Ammaati waan gaaffii na gaafattu seeshi ani yoo of gaafadhu gaaffii ati na gaafachuu barbaadde nan beekaa bara. Yesuus ofii isaatii humna kootiin homaa gochuu hin danda'uu jedhe sis sobe moo Yesuustu sobere? Ani sin somne inni sin somne Yesuus kaaraakterii yeroo biyya lafaarra ture nama ta'e sanaan ergama achii fidee dhufe si'ilii isa guddaa sana waaqayyo waan hundaa akka danda'u nu hubachiisuuf kana jedhe malee waa dadhabee miti. Nu goyyoomsee jechuudha otuma danda'uu hin danda'u jedheemi. Du'ayyuu moo ka'eera. Lakki kan nu goyyoomsee mire gaafa homaa gochuu hin danda'u. Amma mee wanti du'a caalu du'a achi waan guddaa naa kaase. Ammoo abboo dhiisi sanin waan si gaafadhe qofa naa deebisi waan siin jedhe Yesuus gaafa humna kootii. Yesuus egaa akka du'a moo ka'eeyyuu beekte waan biraa moo hin danda'amu hin danda'u maa jettee. Waan du'aa dhiisi waan du'aa siin gaafanneen waan si gaafadhe Yesuus gaafa humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhe san nu goyyoomse. Isini Yesuus yaani yeroo yaadu nu goyyoomse gaafa jettu ani si waan beekuyyuu natti hin fakkaatu bar. Nullee jedhi malee maali yoomi isinitti taasa'ee Yesuus bar warra akkasiitiif hin dhufnee jedheera bar. Thank you sittuu naasofne bartoota isaanii goyyoomse gaafa humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhu san
dhugaa keeti yeroo Yesuus nanneen nu beeku goyoomse yeroo dhaggeeffatu. jettu Yesuus barsichimir warra akkanaatiif hin dhufne Nam jedheera beeku miti. dhugaadha. Nam beeku namni nama akka kootii keessatti na beeka sirriidha. Siyyuus hin beeku anas hin beeku. Bartoota isaatiin dhugaa keeti anatu dogoggore. Sorry. Maaliif jennaan namni nama hin beeku namni nama akka isaa hin beeku yoo inni biyya biraa dhalatee biyya tokkotti dhalate wallaahi dhugaa keeti. Sorry dogoggora kooti. Yesuus nan beeku anis isa hin beeku sillee hin beeku. So Yesuus gaafa humna kootiin homaa godhuu hin danda'u jedhu bartoota isaanii goyoomse sirrii jirta ati ana dogoggore. Sorry. Bartoota isaanii goyoomse Eeshi Yesuus. baay'ee gaarii. Eeshi baay'ee gaariidha. Yesuus ani humna kootiin waa gochuu hin danda'u yeroo jedhu ergama fidee gara biyya lafaatti dhufe waan qabuuf waan fidee dhufe Ani sanaan waan ala waan qabu biraa hin waan barbaade hojjedhu haa jechuu fidu waan barbaade. fedhe haa fidu waan fedhe haa fidu gaafa akkas jedhu dhugaa dubbate moo in sobe gaafa humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedhe. Illu dhugaa dubbate waanan Dhugaa fidee dubbate. dhufeen ala waan biraa hojjechuu hin danda'u jedhemi. Okay, kanaafuu Yesuus humna isaatiin waa godhuu hin danda'u mire. Yesuus ergama fidee dhufe duwwaadha kan raawwatu isaan ala eeyyee waa biraa gochuu hin danda'u. Waa godhuu hin danda'u. Thank you. Akkamitti nama waa godhuu hin dandeenye akkamitti Eh. waaqessee waaqessitare? Baay'ee gaariidha. Inni waa gochuu kan hin dandeenye na dhaggeeffadhu fakkeenyaaf. Fakkeenya Fakkeenyaaf. dhiisi. Fakkeenya dhiisi. Maal goota fakkeenya? Maaliif Bakka. anni